Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kam jirtan jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya martinuu gaa salaamannoon irraa buqqee lafa jirtanitti isin haa jiru isin janna gaa dhiyeenya kanaa dhugumatti ulamaaotaa fi beektoota hedduudha gartee gaa karaa akiraa godaanaa jiranii rabbi jannataan isaan haa qannisu sadarkaa isaanillee rabbi ol haa fuudhu isaaniin gartee jabananii isaaniin gartee gaa gabbara uumaa jalaa gama gabbara rabbii gabbaruudhaatti dheeyne isaan rabbi haa milkeessu caa isaanillee gaa warra hin oolchine rabbi maa godhe isin jaa mee sanirraa gaarraa yaada gabaabaa tokko waa'ee ulamaa'otaa kanarraa ulamaa'ii tokkoon qabadhee dhufe mee nu faana turaadha asumaan gaa mee dhaamsa kanaas waliif raabsaadha dhaamsa keeritiin isin jaa Sheeka Adam Tuulaa hangafa ulamaa Hayyuu gameessa seenaa falmaa mirga namaa Goota ija barbadaa leenca fakkii namaa Gumaachi nuuf goote yoom himamee dhumaa Qubsuma kee haa godhu jannata ol'aantumaa Qubsuma kee haa godhu jannata ol'aantumaa Sheekni sheekkoowwanii yaa burqaa tawhiidaa Bahara ilmiidhaa hambaa salafootaa Ummanni Islaamaa harkaa kee gammadaa Ummanni Islaamaa harkaa kee gammadaa Qabsoo ati gooteen toohidaan wal barree baabura qabsoo keetiin dukkanarra tarree biiftuu diin islaamii ifatti wal garree biiftuu diin islaamii ifatti wal garree akkasii guutuu walalichaa gaa gama duubaatti haftee jirti walumaan gartee gaa akka caqaffannee isinitti tolu koomentiidhaas yaada keessanis akka gartee jala nuu raabsitan isin gaafannaa galatoomaa horaa bulaa nu faana turaa isiniin jenna. Nuura qalbii irraa qabsiifanne Qaroo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkaana keessa dhaabaane. Allahi wabarakaatuhu akkam jirtan obboleeyyan islaamaa ammatti keessanuu salaamanni onnee irraa buqqee lafa jirtanitti isin haa isin jaa egaa dhiyeenya kana keessaa'uu baroottan dabran kana hayyoota hedduu beektoota hedduu aalimoota hedduudha dhabaa jirra sunirraa gaa namoonni kun nama gartee yeroo dheertuudhaaf ummataaf ummata islaamaatiif saba isaatiif gartee yeroo dheertuu hojjechaa ture isaanillee rabbi jannataan haa qananiisu akkasumatti egaa sheekha keenya sheekha guddaa sheekha Adam Tuulaatii fi abbaa raayyaa abbaadhaa sheekkan biraatis hedduudha jechuudha. Suniif isaan kun qooda guddaa gartee namoota nu gumaachan keessaa sunirraa anis yaada gabaabaa tokkoon qabadhee dhufe mee isinis nu faana turaadha. Yaada kana egaa walumaanuu barreeyyeetiin yaada akkasii. Bismillaahi jeheen jalqaba dubbiidhaa Arrahmaan Irrahiimiin ittuma aanfadha Mootii ol tehe mootii hundaa olii faaruu isaan maltuun Rabbii koos faarfadha Eegaas itti aansuun nabiyyicha keenya nabiyyii rahmataa ashraful khalqiidhaan nagayaaf rahmata irratti buufadha Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu Ikhwaanii fillaahi hundumti keessanuu narraa qeebaladha Kan xiqqaa fi guddaa, kan dhiiraa dubartii, obboleeyyan Rabbii isiniin jaaladha. Mootii arraaf boriin gargaarsa goradha. Gama yaada kiyyaan achi tarkaanfadha. Gama yaada kiyyaan achi tarkaanfadha. Yoo Rabbi naaf laamse, yoo Rabbi naaf laaffise dhaamsa xiqqoon qaba. Oolmaya nuuf oolan Sheeka Adam Tuulaa oolmaya jajjabaa. Garuu yoo lakkoyne wayii hanga qaba. Sanirraa xiqqumaan bifa walalootiin kunoo harkaa qaba. Hundumti keessanuu gurraa fi qalbiidhaas mee takkaas qaba. Hundumti keessanuu gurraa fi qalbiidhaas mee takkaas qaba. Sheeka Adam Tuulaa hangafa ulamootaa Rabbi siif haa kennu saddeettan jannataa galaana beekumsaa maaf nurraa godaantaa leenjisaa ustaazoota majliisa sheekkanii si malee jiraachuun hedduudha ulfaata si malee jiraachuun hedduudha ulfaata ati nuuf qoricha diina keenyaaf summii aalimaa fi hayyuu kan akka malee gootaa Gaachana ummataa abbaa seenaa guddaa ati kitaaba guddicha gaaddisa darasaa yaa qarsaa dhalootaa ati kitaaba guddicha gaaddisa darasaa yaa qarsaa dhalootaa. Bara gaafa dukkanaa kan abboottii irree ka afaanis tokko malee amantiinis takka malee ja'anii lallabanii nu dhorkatan hiree. Beekaa fi hayyoota ulamaa'oota keenya hidhatti dararee. Lubbuu hayyuu meeqaa achi buuteen garre, lubbuu hayyuu meeqaa achi buuteen garre. Beekaa fi ulamaan meeqaan lubbuun dhuman warra haqqii Rabbii irratti sabatan dhugaa sabaa himuuf beektonni dubbatan. Dhugaa sabaa himuuf beektonni dubbatan. Sheekni sheekkootaa Sheeka Adam Tuulaa isaan keessaa warra lubbuun hafan qabsoo hadhooytuudhaan injifannoon galan. Tanaaf isaan nuuf hambaa hayyootaati, hambaa qabsaa'ootaa. Sheekni sheekkootaa dhugumaa ni goota, dhugumaa ni goota, goota ija barbadaa, gaachana ummataa, goota ija barbadaa, gaachana ummataa. Sheekni sheekkootaa jalqabumaa kaasee ijoollummaa isaanii baree barsiisuudhaaf diinii of kannanii, yoo arkatu nyaatee dhabuus soomananii, daarawee bukkaa'ee osoo hin ciine tabbaa fi tulluulee keessa naannawanii, dukkanaa fi aduu roobaa caama keessa sheekoota hedduurraa ilmii funaananii, dukkanaa fi aduu roobaa caama keessa sheekoota hedduurraa ilmii funaananii qomatti kuufatan, waan ilmii ja'anii akkasiin dabarsan dargaggummaa isaanii, akkasiin dabarsan dargaggummaa isaanii. Sheekni sheekootaa baree nu barsiisee nuuf qare dhaloota, abbaadhaas barsiisee ilmoorraa ilmootti eeybise dhaloota. Tanaaf moggaasaniitu abbaa ulamootaa, tanaaf moggaasaniitu abbaa ulamootaa. Leenjisaa ustaazotaa habaqaala diinii, babal'isaa ilmii sheekni sheekottanii, nama diin islaamiif ganamaaf galgala of kannee barsiisu, rakkoo kamuu dhufnaan uummatarraan dheessu, adda dureen bahee kan dura dhaabbatee uummata isaa tiisu, hurree wallaalummaas uummatarraa diisu. Yaa ifaa islaamaa dukkana qabriidhaa Rabbi siif haa ibsu, caffee jannataatiin firaashii siif godhee niimaa jannataatiin si haa gammachiisu. Caffee jannataatiin firaashii siif godhee niimaa jannataatiin si haa gammachiisu. Abbaa beektoota hedduu, muftii Afrikaadhaa, sheekni sheekkoowwanii, oomisha ulamootaa, madda buqaa ilmii, hambaa salafootaa, yaa gaaddisa diinii. Yaa abbaa jaalalaa jaalala tanteetiif baharaa fi barraa walit jige ormi. Yaa abbaa jaalalaa jaalala tanteetiif baharaa fi barraa walit jige namni. Ati hayyuu keenya, hayyuu rakkoo biyyaa jecha tokkoon furu, hayyuu biyya jaaru, hayyuu namaaf lafaaf uumaa hundaaf tolu, barbaadeetiin dhabee namaan siin madaalu. Rabbi sirraa haa jaalatu mootiin hunda caalu, Rabbi sirraa haa jaalatu mootiin hunda caalu. Jechiin an dubbadhu silaa sin madaalu, an ofiin qaanfadhaa waa'ee kee dubbachuu hoggaaniin of laalu. Namni akka kiyyaa kun seenaa kee dubbachuun waanarraa hin tolu. Rabbi siif haa kennu sadarkaa ol aantu jannata keessattiif mootii hundaa olii kan faarfamu malu. Rabbi siif haa kennu jannata keessattiif mootii hundaa olii kan faarfamu malu. Rabbi siif haa kennu sadarkaa ol aantu jannata keessattis mootii hundaa olii kan faarfamu malu. Sheeka Adam Tuulaa jannata 8 siif haa banu hulaa, garuu si awwaalee akkamittiin galaa. Biiftuu islaamotaa yaa qarayyoo sabaa, ergaan si dhabe guyyaan na golgolaa. Dukkana doofummaa dukkana wallaalummaa siitu nurraa ibse, madda buqqaa diinii siitu nuuf gaaddise. Madda buqqaa diinii siitu nuuf gaaddise. Garuu deemsi kan kee kan birootiin addaa, si dhabuu kan kooti keessoo koo gadoodaa, keessoo koo tadoodaa, gaara ilmii guddaa si dhabuuf naan gaddaa. Silaa naaf danda'ame innaa si jaalala, umrii tan kootirraa silaa siitiin qooda. Silaa naaf danda'ame. Silaa naaf danda'ame innaa si jaalala, umrii tan kootirraa silaa siitiin qooda. Arraaf walaloo tiyyaa asitti haa dhaabu, anuu wallaalaadhaa waa ilmii hin qabu, jecha kiyya keessattis dogongoruu dhabu. Isin na gorfadhaa bakkaan hanquu qabu, gooftaan hundaa olii rahmata isaa jalatti walin nu haa qabu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, Qaroo jamte baritti baananne, Isaani bar karaa sirrii ganne.